hojjete jireenya koo fooyyeffachuu jedhee jamono baantataa eedede jireenya yaaffachuudhaaf deetiin keeyra qaqqaabatee na jalaa shirgigaata roba hundi jibaata hojjete jireenya koo Babaaro fayyaa yooyyaa malee yooyyaa nageenyi badhaadha daadoo wal guyyaatu saniin jenna fulaannu ammaan tan jirtunini dira adaammaa ollaan kun ammoo ollaa weellistu teennaa jan jabduu aloo dawwee gar aloo seennee isiileen walisan garsiis hin dhukkubdillee namii laan arginillee nasumaan faanteen bu'aa isiila gaafadha saniin jenna gandii warri hun ollaaloo dawwee moo ejenna ye amma kun akka isan gartan kana ummaan teennaa garanaa gad miilillee akka hin chocho'u arra xiqqoo galata rabbi xiqqoo honnechuuf jira malee garanaa gad miili hulleen irratti hin hojjetuu sukkaareedhanii dhibee akka itti himan haa ta'u immoo afaaniin xiqqoo akka ta'e arri hin dubbatti isiin gaaf sila ofii hojjechuu masteetti hin hojjan arwaa yaalamtuu hin qabu yoo gabaabuma gabaabsinee isanillee itti meechuu akki isiin kee jirtu akka jabaa fi akka dadhaba keessa isan sirbu qofaaf ittiin seenne chubura soto anya sirbaam kaayo qaba uldura qaba udduduba qaba yoo deebine yoo qabtaan kaayo fakkee qabtan jabaanne dachaan yoo deebine buutetti jabaanne dachaan yaada keenya yoo nu cabsanii walti dachaana deebine nam tokko yoo af nama tokko isan jaarreeti nu zaarre jaarre deebine akka obboleeyyoo waliin dhalattee kun way qabeenyi keenya ummata jenna ummata oromoo jettan haayoo fi akeeka kaajenneeti yoo duuneeti marratti way alla haajarre kun akkatti halkam ganda wareerame yerrisan kadarbisan kasi gatan ummata oromoo baadiyyaa fidanii magaalaa fidanii finfinneellee fuudhanii isa ummata wali guuranii nama 900 bakka takkatti ganama dachiini dukkanooti akkam ganamaan oguu ummata gatan dila kana dachiini warri ummata tujjaara ummata gurguddaa gatanii gaafa Ismaa'eel galmoo fakkii dukkanooti dachiini rabbi rahmataa godhu way amma sila wala roge agartee akka oguun harka akka godhata taa'ee daal mana hidhaa miicata amma osoo walitti jiruuti gurbaa gama deemu gamarra deemu naafo ganama qottoo jiru hidhan mana harkalaal waraana gaaraatti jaaniidha hojjete jireenya koo fooyyeffachuu jedhee jamono baantataa eedede jireenya yaaffachuudhaaf deetiin keeyra qaqqaabatee na jalaa shirgigaata roba